Gurran duucha jedhee ni janjaamsa jedhee. Marziin laadhaa finyoottan kenna. Nama wajjin waliin galtu waliin galchisiisu. Dhukkuba adda addaa keessa ishee kaa'eera. Kan jettu amma yeroon kee dhumeera. Lama jettuu iyya guddaa dhaanitii ba'i dafa dafsee dafa aradda gallifaman taa'uu dandeessu. Lafti biddaa, qilleensi biddaa. Bayyeesus dhaabachuu hin dandeessu. Ila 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 halkan galcha nan ciibsa, mana yaalarran olii gadi gorsa, mana wallaalchiseera, sammuun keessaa fuudha, ilaan irratti hojjetame hafuura jedhu. Bayyeesus dhiifama, daqiiqaa tokko fuuldura na dhaabadha, warri teessan deebitanii teessu. Bageetaa Bayyeesus namoota ta'anii jiran naa kaasaa, namoota dadhaboo irraa naan hafe. Bageetaa Bayyeesus, bageetaa Bayyeesus. Hila amma ila ila waraana amma ila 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 miliqeera jedha, hin miliqxu. Humna du'a ila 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 eeboo kooti nan waraana kan jettu, eeboo kooti nan waraana kan jettu, hafuura bofaa, hafuura bofaa idda, hafuura saaxilaa'e, hafuura saaxilaa'e, hafuura saaxilaa'e, hafuura saaxilaa'e, Bayyeesus, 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 Bayyeesus. Harka keessa ol kaasa, nan arga, hafuurri tokko duuba sana badeera. Harka keessa ol kaasa. Amma hin baha, dhugaa Waaqa, Bayyeesus raatoodha. Dafi dafi, ila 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 irra tureera jedha hafuurri kun. Dafi dafi, gobii duuba sana dabsee jedheera, dabsee jedheera, dabsee jedheera. Bayyeesus, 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 ibidda, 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 ibidda. Mee harka keessa ol kaasa, maqaa Yesuusiin kubiyeera. Dabala, maqaa Yesuusiin kubiyeera. Dabalamas, maqaa Yesuusiin kubiyeera. Dharqisiisee jira. Bayi bayi jechaa ni jira hafuurri kuni. Coowaxxaatii wayirra jira hafuurri kun. Mataan keessaa fuudha, duwwaan godha kan jedhu. Ila amma dhukkubbii mataa itti gadi buusee jira. Buusee jira, ila daf daf daf, ila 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 lafatti marsiisaa jira. Amma sagalee dhageessi, kufi kufi jedhe, eeyyee, kaas, ee kaas, eeyyee, daf, ila daf daf, Bayyeesus. Galateeffadhaa Waaqayyoodhaan. Maali galateeffattanii Waaqayyoodhaan isa guddaadhaan? Naawutaa awuree taa ulfaadhaa. የሞት መንፈስ maal qabda? Maal qabda jedhe haasa'ama, maal qabda? Maal qabda? Akka inni maal taatuuf, akka maal taatuuf jedhe, akka maal taatuuf, akka ishee maal taatuuf, akka ishee maal taatuuf, akka maal taatuuf jedhe. በጌታ ጠንቆላ mana diiga, jireenya diiga, sammuun keessaa fudhadhu. Amma yeroo kun nyaatu iyya gurguddaa sadi dhalaanitiin gara lafa onaatti deemu. Tokko, iyya guddaa tokko, isa dhumaa jariitii lafa nee deemi. Galata bidaa Gooftaadhaaf. በጌታ በኢየሱስ ስም። Qalaabanii maaloo, kutaabanii maaloo, ijoollee. Abbaa faana si nyaate. Awura baate si. Awura baate. Awura baate jedhe. Awura baate. Kataasa awura baate. Meeqa lamatu hojjetan? Meeqa hojjetan? 500,000. Akka ishiin maal taatuuf? Akka ishiin maraattuuf. Ishi. Ahaa, si tajjeese. Ahaa, daa'ima ishee ammoo ajjeesuuf harka keessanis qaba. Amma ishii gube humna. Maqaa Yesuusiin waan ilaali. Maqaa Yesuusiin gubanii ilaali. Amma gaa guyyaan kee ga'eera, yeroon kees ga'eera. Gadhiistee dhaqamu deemtu. Gadhiistee dhaqamu deemtu. Ammaa kaasee, ammaa kaasee jireenya ishii, mana ishii, sammuu ishii qabnee kan jiru. Hafuurri xiqqolaa irraa wal gurree gara lafoonaatti hin deemne, itti hin deemne. Amma iyya gurguddaa sadi kanaan hin deemna. Tokko, iyya guddaa jedhamas, isa dhumaa jedhanii gabbutee gaafa fudhadhu deeme. Dabalamee innis. Afura maal lafa amma watawwatteerraa jedhe afura maal? Afura maal? Afura maal jedhe? Afura maal? Afura maal? Afura maal? Garaa qabateera, na ajjeesanii dhangalataa jiru. Ishi garaa qabatte. Handhuura ishii qabateera mana keessatti. Ishi afura maal dhise? Afura maal? Budaa tokko ana biraawo. Ana biraawo. Handhuura ishii qabateera mana keessatti. Harka keessan qaba, amma gubatee dafee galateessuun jira, amma gubatee dalalee harka keessanas qaba. Maqaa Yesuusin gubatee yaani. Amma gadhiistee deemta moo deemtu? Gadhiistee deemta moo deemtu? Nan taasisa. Gadhiistee deemta moo deemtu? Qabateetti. Inni handhuura ishii. Amma yuusa gurguddaa yuusiiti mar'imaashii sammuushii abdee kan jiru akka waraabessaatti an sadi yuusi deemi keessa tokko yuusi tokko isa dhumaa. Nagaa sii kenneera. Bilisa deemii, dhugaa Waaqayyo sii hiikeera. Xiqqoon harka keessas qaba. Sammuu keessaa guddattee nama hin taatu maal nu caaltii kan jettan. Maatiik abramata latas abramata abramata aframatati aframati latas daf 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 yeroo gonyata daf aframatati daf sirriira budaa humna xanqolaa sanyii irraa itti ergame harka keessas qabaa, maqaa Yesuusiin gubadhu jedhaa. Jedha, maqaa Yesuusiin gubadhu jedha. Daf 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 humna 466 sammuu ishiitti qixxooftee daf daf nasiidee jedha daf aframatati lattaasa daf daf arraba ishii aframatati. Maal gochuu qabdi? Maal gochuu qabdi? Lattaasa maal gochuu qabdi? Maraachuudhaaf aframatati afura budaa ana biraa, ana biraa, ana biraa afura maal afura budaa jireenya ishii nyaataa jirtu meeqa tatanii jirtu, meeqa meeqa isin tattaase sadii budaa ana biraa, ana biraa tattaase ana biraa jedhe tattaase jireenya ishii duwwaa goote, sammuu ishii duwwaa goote. Amma yeroon ga'eera, yuusa gurguddaa sana yuusiti deemi bira tokko dabala yuusa gurguddaa jedhe yuusa gurguddaa yuusiti deemi bira dabsee gadeera, dabsee gadeera, dabsee gadeera, yuusa gurguddaa yuusi deemi dabsee gadeera. Harka keessa nas qaba. Hafuurotii naannoo kana dhaabatanii lolan yoo dinne malee hafuurri amana si gadhiisuu danda'a. Harka keessa nas qaba. Maqaa Yesuusiin gubadhu jedhaani. Daf amaqasee, daf amaqasee jireenya ishiirraa, sammuu ishiirraa hafuurri budaa sadi taanee irra kan jiru irraa wal guurree hin deemne. Amma iyya gurguddaa sadi deemu. Iyyiti daf dala dala iyya gurguddaa iyya gurguddaa dhalaan deemu keessa daf dhalaan. Dafiga, daf, daf, dafiga shirishi, daf shadedera, daf shadedera, ah, bof, afura budaa, ah, daf, dafiga, daf, ah. Jalqabamas isa dhumaa jedhu. Daf. Dafanii. It's okay. Buda. Ha? Daf. Daf, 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 daf. Maal godhu? Maal sammuu ishee qabate? Maal qabatte jedhe? Maal qabde? Maal qabde? Ha? Maal qabde? Akka ishee maal taatuuf? Akka ishee maraatte. Akka ishee maraatu. Maaloo garaa ishee qabattee abidda itti naqee nan guba. Afura maal ibsa? Hafuura seexanaa. Tokko. Hafuura seexanaa. Afura seexanaa. Meeqa taatee dha? Tokko. Amma iyya gurguddaa isa qaraan gadhiiste. Tokko jalqabe. Iyya gurguddaa isa. Iyya guddaa jedhe. Tokko. Isa dhumaa. Ha? Nama maraachaa. Ha? Humna guddaa harka keessan as qabaa. Yesuus humna du'aa. Akka ishiin nagaan godhan, akka ishiin jireenya godhan irratti morreerra, irratti hojjenneerra kan daf daf abramat abramat natas abramat. Hafuura maalitii jedhe? Hafuura maalitii? Gaarii gaa namni keessa dhiisu harka keessa das qaba. Bayyeesuusin gubadhu jedhaani. Dabala gubadhu jedhaani. Dabala. Jireenya ishii qabdee, sammuu ishii qabdee, bara ishii qabdee kan jiru iyya gurguddaa sadi qaraa miti, mana ishii, jireenya ishii gadhiisne. Tokko. Jari ammas lama si hafa. Iyya guddaa jedhe. Isa dhumaa calaani fayyaa ishii qabdee kan jirtu gadhiisne. Galata guddaa Waaqayyoodhaaf. Har'aa booda jireenyi kee nagaa ta'a. Budaa. Ha? Maal qabdu? Maal qabdu? Eh? Maal qabdu? Akka ishee maal taatuuf qabdu? Eh? Akka ishee maal taatuuf qabdu? Eh? Akka ishee maal taatuuf qabdu? Dhaabi seera. Odaa dhaabi. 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 Akka ishee maal taatuuf qabdu? Eh? Eh? Akka ishee maal taatuuf? Eh? Akka ishee guddanneef, akka ishee maraattuuf. Humna budaa. Budaa. Eh? Harka keessas qaba. Wallaallee kana sammuu keessaa fuudhee ajjeesuudhaaf, maraachee biyyaa baasuudhaaf, kan isheen maatii wajjin waliin galle. Harka keessas qabaa kana maqaa Yesuusiin gubadhu jedhaani. Daf amma qaraara guddaa qaraara fi ansa qalaa deeme keessa. Daf daf qaraara guddaa jedhe. Qaraariti. Tokko. Isa dhumaa jedhe deeme keessa. Galateeffadhaa Waaqayyoodha. As. Amma ol jedhee maqaan kee waan sammuu kee lolu Waaqayyo rukuteera. Ishee gara faarfattuu cimtuu taataati. Jabeessii gara gooftaatti cimishee dhaqi. ጌታ በኢየሱስ maal godhu? Maal godhu? Maal godhu? Akka ishee mataa maraachuuf. Sammuu ishii keessaa fuudha. Ishi. Nam maraachee biyyaa ishii baasa. Ahaa. Akka kana gootu kun hafuura qaba. Hafuura maati? Hafuura zarii. Ana biraa. Ana biraa. Hafuura seexanaa. Ana biraa. Meeqa qabatanii reeftu? Meeqas? Lama. Amma iyya gurguddaa sadi dhalaan gara lafa kanaatti deemu. Tokko. Iyya guddaa jedhe. Iyya guddaa. Tokko. Lama sadumaa. Deemu. Galata bidaa gamaan. Maal? Nagaa Kanaan booda manni kee, jireenyi kee nagaa. Kas. Budaa. Wajjin manaa kan baatu ajjeesuudhaaf, sammuu keessaa fuutee duwwaa gochuudhaaf, hafuura maati? Natas hafuura maati? Sammuu ishii duwwaa godhe xinqolaadhaan wajjin manaa ba'ee jedha hafuurri kun. በኢየሱስ amma yeroo qofitti iyya gurguddaa sadi qaraanitti deeme keessa. Tokko, lama, sadi, iyya guddaa, iyya guddaa jedha. Dhalaan deeme keessa. Jedhee jedha dhala. Dabsee jedheera. Dabsee jedheera. Dabsee jedheera. Harka keessa das qaba. Mucaan kun akka yeroo keenya sakaallee qabnaa jedha hafuurri kun. Isheen hin muddattee deemti. Amma iyya gurguddaa qaran sagalee guddaadhaan gadhiisite. Tokko. Jalqabe. Iyyee. Isa dhumaa.